Roro male diri kaya jumito. Lalu pinta ne aku gorasi. Lalu pinta ne aku gorasi. Lo verde kundor bimbarasi. Durwalike nyakor makale palatu. Durwalike nyakor makale palatu. Mafarama namakale gangatu. Esa dufe namakale gangatu jeti berbakamaya. Amigo, ya sama hayu sama sapona jadi suka kete. Urus tamate mayuna gabung macam sudah. Tinggal shibiti hita baruda wani anu mite. Untuk jasane bertarudan sama amigo, ya sama hayu sama sapona jadi suka kete. Urus tamate mayuna gabung macam sudah. Tinggal shibiti hita baruda wani anu mite. Awal dari bertarudan. Nama jaiba, lupa kau eleri matiba, ina jalan kau teveri kejeba. Nama jaiba, lupa kau eleri matiba, ina jalan kau teveri kejeba. Ya bro, cuma tugas cuma lagi itu, orang ini ada makati kalau tak, kalau mungkin kalau kami ada nyati lagi. Eshi kabajamtoota dhaggeeffattoota akkasumas hordoftoota koo guyyaan irraa kun dhugaa dubbachuuf sanbataa guyyaa sanbataa ganamaadha. Guyyaa sanbataa ganama kana immoo akkuma ilaalaa jirtan sirba Fayyisaa Iluutiin fira kijibaa kan jedhuun jabaa isiniin jedhee jira yookiin Fayyisaa faana anis asii jabaa isiniin jechuuf yaalii guddaa godheetiin jiraati. Guddaa galatoomaa guddaa isin galateeffadhaati ka ani akkuma beektan biroolee YouTube yeroo dhiyoo kana banadhee yookiin immoo akkasumas subscribe akkana godhaa jirtanis abdiin qabaati namni baay'ee keessanis YouTube kee subscribe naa gootanii jirtu. Yeroo ammaa kanatti YouTube kiyya irratti sirbootan kanaan dura hojjedhe kilibii muraasa xiqqoo waan hin qabuuf irratti fe'achuufis qophii kiyya xumuraatiin jiraati. Yeroo gabaabaan booda irratti na fe'adha hojii haaraa hojjechaa jirus gara fuulduraa YouTube kiyya irratti fe'achuuf akkasumas immoo sirboota nama biraallee yeroo dhiyootti gara YouTube kanaatiin akkan isin biraan ga'u abdiin qabaa shakkii takkan qabu. Kanaaf isin immoo YouTube kiyya subscribe share like godhuudhaan na duukaa dhaabbadhaan isiniin jedha. Ani gizee baay'ee ilma jaarsatii afoolan dubbisee guddadhee afoola dubbisuu irra kan hafes jaarsa jalatti guddadhee jaarsa immoo waa baay'ee nama barsiisaa waa baay'ee namatti maati baacoo garagaraa oduu durii dhiibboo mammaaksa maal kana nan jaaladhasi amma ta'e tokko dandeettis nan qaba
haasa'uuf yookiin dubbachuuf jedheetiin kana yaadu. Kanaaf ani har'a mee asirraa baacota kan jabaa isiniin jedha erga sirba kana isin affeeree duubatti isa deebi'een booda baacon ani jabaa isiniin jedhu guyyaa har'aa kana namicha tokkoo fi mucaa tokkotu turani. Namicha kun nama buleeyyii jaarsa waaqaaf bulu dhugaa dubbachuuf yeroo baay'ee mana amantaa deemee waaqa kadhataa baay'ee nama waaqatii yookiin nama karaa sirrii jiru nama waaqa bulu jechuu kooti. Mucichi immoo nama hin taanedha yookiin nama karaa sirrii irra hin jirre yeroo baay'ee suusii keessa jira, ni qaamaa, ni xuuxaa. Dubartoota kana faammatee deemuu baay'ee jaalataati. Shamarran kana baay'ee jaalataa. Inatas mucaan gisee tokko tokko annas hin godha. Kanaaf kaanii jarri kun lamaan mucichi waan badaa hojjetu kunii fi namichi waaqa bulee namicha amanamaa kuni lacheen isaaniitti iyyuu gaaf tokko du'an. Gaaf tokko gaafa du'an egaa erga du'aniin booda maaltu jira murtiif dhiyaachuutu yookiin immoo fuula waaqayyoo fuulduratti dhiyaachuutu jira jedhanii jarri kun lachuu dhiyaatanii murtii fudhachuudhaaf gaafa dhiyaatanii jaarsa waaqa bulu kanaaf kaardii magariisni kennameefi kan ittiin eecha galu kan gannatti galu. Mucicha jallaa kanaaf immoo kaardii diimaa kennameefi ittiin kan eessa galu ittiin kasii ol galu. Gaafa kana mucichi kun ka harki yaanna bare maal jedhu doolutu sossaa jedhu mire. Gaafa kana mucichi kun jaarsa jalaa kaardii magariisa san jalaa hatee kaardii diimaa saniif boorsaa keessa kaa'eef. Gaafa kana jaarsi kaardii jalatameeti kaardii diimaa isaa fudhatee eecha seenaa si ol gala. Mucichi kaardii magariisa sana jaarsa jalaa hatee eessa galaa gannatti gala. Gaafa achi gaanka gannat keessa iddoo itti xolotii godhaniidha. Iddoo itti waaqa kadhatan dhiifama. Iddoo itti waaqa kadhatanidha. Kanaaf gurbichi gaafa achi galuu ganamas waaqa kadhachuudha. Minaan gisee baay'een argatu. Achi sigaaraan hin jiruuti. Achi caatiin hin jiru. Achi chiikonni kun hin jiranii. Waaquma kadhachuudha. Iddoo sun beektanii baay'ee itti dhiphate mucaatti baay'ee rakkateedha. Jaarsi immoo dhugaa dubbachuuf eessa galee si'ool keessa iddoo bashannanaatu jira. Mana caffaraa faatu jira. Shamarran kanatu jira. Kaachi warri caffaran kun wajjiniin caffaru jaarsa achitti waan asirratti hin argine sana achitti argee itti tole soba dubbachuuf yoo ta'e namicha baay'ee itti toleeti. Jaarsatti jechuu kooti. Jaarsa baay'ee itti tole. Gaafa kana mucichi uumaa itti toluu dinnaan deemee jaarsa kana barbaade kaardii isaa kana deebisee fi kiyya fudhachuun qaba jedheeti jaarsa barbaada deema. Gaafa jaarsa barbaada deemu jaarsa achitti shaa jedhee shamarra kana lama sadii akkanatti hammatee deemaa jira. Gaafa kana abbaa nagaa jirtu akkam jirtu nagaa naguma maaloo bee akkanatti arisan jalaa hin hatee dhiifama naa godhaadha. Tikkeetti diimaa kuni kiyya keessa kana isa ittiin gannatti galtanii isa jalaa hatee jedha. Gaafa kana jaarsi maal jedhee hin beektu? Aayaa ilma koo natti tolee jira. Asuma naa wayyaa natti tolee jira nagaatti. Beenu achumatti deebi'ii jedheeti jaarsa achumatti shamarran ofii takka hammatee gara si'oolitti tafee mucichi kaardii isa fudhateetuma akkuma haateetti deemee achumatti gannatti tafee jedhama. Kanaaf kana jechuun koommoo waan badaa dubbachuun waan badaa hojjechuun gannatti nama galcha jechuu kooti miti. Dhiifama naa godhaa yoo dogongore aaduma baacoo fi nama akka kofalchiisuu fi asirraa hubannoo tokko akka argattaniif dubbachuu barbaade malee waan badaa hojjechuun ganna nama galcha jechuu kooti miti. Waan badaa hojjechuun hin barbaachisuuti. Waanuma gaarii hojjennee waanuma gannatti nu galchus ta'uu danda'ati. Waanuma tokko hojjennee fuula waaqatti dhiyaachuun barbaachisaadha jedhee jechuu barbaadetanii. Kanaaf guddaa galatooma waan dhaggeeffattaniif guddaan isin galateeffadha. Ani birraa birroolee yookiin birraa isheetuti
YouTube kiyya immoo yeroo ammaa kana birooleen banameeti kan jiru. Akkuma reefu isiniin jedhe YouTube kiyya share like subscribe naa godha na duukaa dhaabbadha. Guddaan isin jaaladha. Gara fuulduraatitti waan garaagaraa haala kanaan isiniif dhiyeechaa sirboota haarallee isiniif hin caanati. Haala kana akka wajjin turtaa guddaa galatoomaa guddaan isin galateeffadha. Turtii gaarii godha sanbata gaarii isin haa ta'u nagaatti oolaa.